raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent.oromia.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Guyyaan Kamisaa Adoolessa 13 barri 2017 dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akkuma yeroo hundaa sagantaa keenya har'aas qindeeffannee dhiyaanneerra turtiin keessan haga xumuraatti nu faana haa ta'uun affeerraa keenya. Naannoon Hararee akka naannoo Takkaafitti jechuun qabnu xiqqoodha. Jeniiti waajjira keessa jiru kan Oromiyaa fi morman. Sagaleen olitti dhageessan kun odeeffannoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa bilbilaan walitti qabanne keessaa kan fudhatame yoo ta'u, bal'inni isaa oduu keessatti isiniif dhihaata. Oduulee biroos ni qabna. Sagantaa keenya torbaniitti isiniif dhihaatu qophiin argaaf dhageettii akkasumas dhaamsi raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaas qaama qophii keenyaati. Nagaas hin daganne dhaggeeffattoota keenya harka fuune hashamaa. Sagantaa keenya oduu har'aa gurra isin buusuun jalqabna. Keessummeessuun kan isin waliin turtu Falmattuu Lammiiti. Dhiyaadhaa. Ashamaa harka fuune dhaggeeffattoota keenya kabajamu. Kan oduu isin dhageessisu ani Sabaloo Khadii. Kafaltii gibiraa mootummaan koloneeffataa wayyaanee daldaltoota Oromoo irratti deellee wal qabatee mormiin ilmaan Oromoo magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti eegale ammas kan itti fufee jiru ta'uun himameeti jira. Godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo keessatti kafaltii daldaltoota irratti fe'ame kana mormuun jiraattonni magaalaa Calanqoo wiixata dabre hiriira ba'uun mormii isaanii dhageessisaa ooluun dhagayameeti jira. Hiriira jiraattonni magaalaa Calanqoo gaggeessan humna afaan qawween cabsuuf kan itti bobbaafaman tikoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee jiraattoota magaalaa Calanqoo dararaa kan jiran ta'us odeeffannoon garasii harkanne ni addeessa. Haaluma wal fakkaatuun godina Harargee lixaa magaalaa Cirootti mormiin kafaltii gibiraatii wal qabatee ni eegala sodaa jedhuun loltoonnii fi poolisoonni wayyaanee danuun gara magaalaa Ciroo geeffamuun jiraattoota dararaa jiraachuun dhagayameeti jira. Daldaltoonni godina Harargee lixaa danuun kafaltiin gibira mootummaa koloneeffataa wayyaaneetiin irratti murame meeshaa isaan suuqii keessaa qabanii ol waan ta'eef kafaltii jaame kana baasuurra suuqii cufanii galuu waan salphatuuf yeroo ammaatti suuqii guutumaan guututti cuccufanii hojii dhaabanii jiraatuun dhagayameeti jira. Gama biraatiin ammoo loltoonni mootummaa wayyaanee magaalaa Ciroo keessatti dhimma kafaltii gibiraa kanaan wal qabatee deemaa jiru dhaamsuuf gamasitti bobba'an jiraattoota magaalaa Ciroo kan hiraarsaa jiran achuma naannoo magaalaa Cirootti Oromticha tokkotti dhukaasanii kan madeessanii fi yeroo ammaattis namni rasaasa loltoota wayyaanee rukutame kun hospitaala magaalaa Cirootti yaalamaa akka jiru himan jiraattonni. Bulii Bakkoo dabalata qaba. Godina Harargee lixaa magaalaa Ciroo keessatti daldaltoonni hojii daldalaa irratti bobba'anii jiraatan irratti gibira humnaa olii akka kafalanii mootummaan dirqamsiisaa jiru mormuun daldaltootaa fi uummanni magaalaa Ciroo mormii guddaa gaggeessaa oolan. Haaluma kanaan magaalaa Ciroo keessatti mormii gaggeeffame kanaan humnoonni waraana mootummaa wayyaanee hiriirtota irratti dhukaasa banuun namni tokko rasaasaan rukutame hospitaala Cirootti yaalamaa kan jiru yoo ta'u, gibira humnaa olii mootummaan uummatatti fide kun namni tokko kan inni itti daldalee jiraatu qabeenyi isaa 10,000 yoo ta'e kan gibira mootummaan itti fides sanaan qixa ta'utti kan mufatan namoonni hedduunis waraqaa hayyama hojii mootummaaf deebisaa jiraachuu fi haalli nageenyaa akkaan hammaataa ta'u akkasuma hojiin daldalaa dhaabatee jira kan jedhu jiraataa godina Harargee lixaa magaalaa Ciroo irraa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa fi mukana. Magaalaa Ciroo deemee kanatti ta'ee fuduraan gurgurtaa fayyadamuu fi warra liqisuu jiran tokko jira. Kanneen ijoolleen tun qabeenya tattaa'isu naannoon isaanii yoo seentee meeshaa suuqirraa herreege qarshii ho'oon. Har'aa kana guutuu isaanii qarshii 7,000 irratti qaban.
Uummatni dhimma mootummaan itti baase kanaa wal qabatee mormii dhageessisee namni illee rasaasaan dhaamee waan jedhu tokkotu jira meessa kana bal'inaan osoo nu ibsite. Kan magaalaa Ciroo sanaa karaa arba akka jiraa deemu ganda karaa baadiyyaatti bakka qilleensa jedhamti. Kan karaa qilleensa sanatti rasaasaan dhaame soodaan magaalaa Ciroo sana jira. Hospitaala keessatti namni mallaalee jiraa deemu malee waan kana akkana jee namallee hin gaafanneen. Garuu hawaasni dandeenye nama tajaajilan kanatti deemaa oolee waraqaa qabatanii achiiwwati gidduu achi warafaa namni hojjechuu qaba tajaajilan seen dhimmi hanga isaan itti jal'aa hundi galee xiyyaa oolee siree irraanii turnaa jechuudha. Waraqaa hunda jechuudha. Kun kanaan osoo jiruu godina Shawaa Lixaa keessatti gatiin gibiraa kan kanaan dura baafamaa ture irratti dachaa lamaa oliin kan dabalame ta'uun gabaafameeti jira. Daldaltoonnii fi qotatee bultoonni godina Shawaa Lixaa keessatti argaman gibira humnaan ol irratti fe'ame kana mormuun waajjiroota dhimmi ilaallatutti iyyannoo galfatanillee deebisaa kana hin argatin ta'uu fi gara fuula duraattis haalli kun akkanaan kan itti fufu taanaan mormii dirreetiif qophaa'oo ta'uu kan himan jiraattoota godina Shawaa Lixaati. Xiiqii dhugaasaatu dabalata qaba. Mootummaan koloneeffataa wayyaanee warraaqsa walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa mataasaa dhugoomfatuuf uummanni Oromoo finiinsaa jiru laamsheessuuf jecha shiroota danuu xaxaa turuun akkuma yaadatamu yeroo ammaattis ammoo daldaltoota Oromoo dinagdeen kuffisuuf jecha kaffaltii gibiraa humnaan olii irratti fe'uun kaffalchiisuufis dirqisiisaa kan jiru. Kaffaltiin gibiraa marsaa alanaa kunis akka aanota godina Shawaa Lixaatti kan kanaan dura kaffalamaa ture irratti dachaa lamaan ol guddachuu kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan jiraataan aanaa Shukutee kaffaltii ammeenyaa irratti murame kanaafis furmaatni akka kennamuuf iyyannoo galfatanillee ilaa ammaatti furmaata akkan kennaminiif kaasuun qotatee bultoonni, daldaltoonnii fi jiraattonni godina Shawaa Lixaa guutuun yookaan haalli kun kan hin jijjiiramne ta'e dirreetti ba'uun mormii geggeessuuf qophii tahuu haala kanaan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himuun dubbii isaanii haansan. Akka naannoo keenyaatti gurreegaa dachaa lamaa oliin dabare waan kanaan dura kaffalaa turanirra immoo dhaga yoonaan gaafiidhuma waraqaadhaan komii dhiyeeffachuu jiranii uummanni hundumtuu koreen dhaabbatee isiniif haalaan waan malee deebii kenname hin jiru. Akkasiin garuu deebiin kanaaf attamaan hin kennamne taanaan sadarkaa uummanni hiriira baanee mormanna waan jedhutu jira. Aga yoona garuu deebiin isaan irraa kenname hin jiru. Lammaa Magarsaa immoo jijjiiramni hin dhufaa jijjiirama bu'uuraa finnaa'ee dhiyaasa'aa jira. Haasaan haasaa jiru kun attamitti ilaaltu? Haasaan obbolannaa kun haasarra waan darbe tokko hin argine gatii lafa iddoolee deemanii akkasuma haasaa turan biyya waan danda'u. Adeemsi maduma qabaniitu waan dalagan fakkaata malee uummata biratti waan hojii argatan agarre. Pirezidaantiin Opiidiyoo Lammaa Magarsaa godinoota Oromiyaa garaagaraa keessa maruun dhagaa bu'uura sobaa tarreessaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya akkuma yaadatamu. Torbee dabrees godina Harargee bahaa magaalaa Harar keessatti galma afran qalloo fi humbannaa ijaarre jechuun dhagaan bu'uuraa Lammaa Magarsaatiin kaa'ame waajjira qonnaa godina Harargee bahaa magaalaa Harar keessatti argamu keessa taa'uun gabaafameeti jira. Dhagaan bu'uuraa kunis kan inni waajjira qonnaa keessa dhaabameef bakka duraan akeekame sabni adaree waan dhoorkateef Lammaa Magarsaa waajjira qonnaa keessa dhagaa dhaabee of duuba deebi'uu odeeffannoo gamasii arganneen beekuun danda'ameeti jira. Kanumaan wal qabatee guyyaa Lammaa Magarsaa magaalaa Harar dhaqe dargaggoonni Oromoo lakkoofsaan 4 ta'an poolisoota naannoo Harariitiin dhaanamuu fi yeroo ammaattis sabni Hararii waajjiraaleen Oromoo kan godina Harargee bahaa magaalaa Harar keessa jiran ba'uu qaba jechuun mormii guddatti kan jiran ta'uu kan himan jiraataa magaalaa Harar. Gabaasa guutuu oduu kanaaf Bulii Bakkoo. Godina Harargee ba'aa magaalaa Harar keessatti torban kana obbo Lammaa Magarsaa galma arfan qalloo ijaarra maqaa jedhuun dhagaa bu'uura uummata sossobuuf akka kaa'aa ture ni yaadatama. Haa ta'u malee bakka itti galmi sun ni ijaarama jedhame kan mootummaan Hararii harkaa qabudha. Wayita mootummaan Harar obbo Lammaa Magarsaa dhorkatutti isaanis waajjira qonnaa naannoo Oromiyaa keessa kaa'anii deeman. Kun ammoo dhugaa irraa waan fagaateedha. Ummatichaaf yaadanii osoo hin taane sochii ummatichaa dhabsiisuuf kan adeemsa tolfatanii deemaa jiran obbo Lammaa Magarsaa irratti yaada isaanii ummanni hubatee jiraachuun dhaga'ameera. Haaluma kanaan yerootti obbo Lammaa Magarsaa magaalaa Harar dhufetti ummanni ba'ee dhiichaa tures jaalala obbo Lammaa Magarsaaf qabu yookiin simannaa obbo Lammaa Magarsaaf godhee osoo hin taane kana dura mootummaan Hararii waajjiroonni mootummaa naannoo Oromiyaa magaalaa Harar keessaa ba'uu qaba waan jechaa turaniif magaalli Hararis kan Oromoo ta'uu ummatichi waan dubbachaa tureef Oromoota hin fedhan. Nutis carraa obbo Lammaa Magarsaa kanatti fayyadamuun Harariin keenya
Finfinneen keenya Oromiyaan keenya jechuun sagalee keenya dhageessifachaa turre malee jaalala obbo Lammaa Magarsaaf jennee miti. Shira isaanii ummati beekee jira. Haa ta'u malee poolisoonni Hararii akkas jennee dhiichisuu waan aaraniif dargaggoota 4 cafaqanii miidhaan gahanii turan kan jedhu dargaggeessa godina Harargee ba'aa magaalaa Hararirraa xiiqii dhugaasaa bilbilaan odeeffate tokko. Dalma afran kallooti fi umbannaa kajoo dhagaa buuraa taa'ee ture. Dalma kanaaf dhagaa buuraa isaan ta'an dirree balloo irratti hin keenye bakka duraan hin qabamin taa'e. Manni kan barbaade lafa nagaa irratti barbaade lafa magaalaa keessaas ta'u magaalaa irraa moggaattis ta'u gaara irrattis ta'u bakka mul'atutti achatti ijaaramuu barbaadanii kana irratti goone isaan waajjira qonnaa keessatti kan godhame dhagaan kun jechi uummanni ajareedhaa dhoorkanii jechuudha. Kana irratti naannoon Hararii Homiseeka akka naannoo takkaatti jechi nuti qabnu xiqqoodha jedhaniiti waajjira keessi fidu kan Oromiyaatti morman jechuudha. Nurraa bakka biraatti agalanii gara Haramaa bileetti lammaanis akka dhufe gaasadii uummataa eeguudhaaf jecha fakkeessumaaf waajjira qonnaa keessatti kaa'ame dhagaan buuraa kun. Egaa gaafuma Lammaa Magarsaa dhufe kan ammoo namni gariin warra Lammaa faarsutu ture warri kun namoota wayyaaniin yookaan oppiidiyoon dursitee qopheessiteetu faarsaa ture waan jedhaatu jira. Gammi biraan ammoo hattuu yeroo jedhantu jira yeroo Lammaa Magarsaa magaalaa Harar seene mee isin akka jiraata magaalaa Hararitti waan kanarraa maal quba qabdu laata? Nuti quba qabna galmi kun bakka inni godhama jedhanii fuula duratti deemee turre deeggarsi bilatii miti irra guddaan itti gammachuun qaban amma guyyaa sanillee jechuun ijoollota bahanii naannoon Hararii aariin qaban irraa kan ka'e akkamitti dhagaa buuraa asitti nu ijaaranii kaji'a irraa kan ka'e ijoollota tumanillee ni jira nama afur akka jabaa. Eegas dhufanii dhimma kana mangutummaan sun namaa ijaanii turan hin barbaannu Harar keenya Oromiyaan keenya Finfinneen keenya Dirree keenya jedhanii ijoolleen kan dhiichise jechuu oggusan keessa jechuun carraa sanii fayyadamanii dhiichisan malee Lammaa faarsuuf. Dhumarrattis daandiileen konkolaataa aanotaa fi magaalota Oromiyaa keessa kallattii maraan qaxxaamuran yeroo ammaatti suphamuu dhabuu wal qabatee deemsa konkolaataa danquun imaltoota rakkoo guddaaf saaxilaa jiraachuun gabaafameeti jira. Mootummaa misoomaa je'ee kan of yaamu mootummaan koloneeffataa wayyaanee ergamtoota isaa oppiidiyoo erguun dhagaa bu'uuraa ijaarsa daandiileetiif aanota godina Shawaa Lixaa garagaraa keessa tarreessullee hanga ammaatti wanti qabatamaan hojjetamee kan hin jirre ta'uu wal qabatee yeroo ammaatti daandiileen magaalota godina Shawaa Lixaa garagaraa wal qunnamsiisan akkaan hammaachuun konkolaataa kan hin deemsifne waan ta'eef jiraattonni miilaan daandii dheeraa deemuuf dirqamanii kan jiran ta'uu akkasumas aanaa Shugutee keessatti dargaggoonni Oromoo loltoota koloneeffataa mootummaa wayyaaneetiin gidirfamaa jiraachuu fi haasawaan Lammaa Magarsaa guututti dhara ta'uu kan himan jiraattoota magaalaa Shuguteeti. Gabaasa guutuu oduu kanaa Hawwii Gadaatu harkaa qaba. Aanota godina Shawaa Lixaa garaagaraa keessatti hirmaachuu daandilee konkolaataan wal qabatee jiraattonni rakkoo guddaaf saaxilamanii jiraatu kan himan jiraatan aanaa Shugutee. Keessumaa ammoo yeroo roobni roobu naannoo bosona cillimoo konkolaataan guutumatti deemuu akka hin dandeenye namni kun. Dhumarrattis dhagaan bu'uuraa Lammaa Magarsaan kaa'ame kan ittiin uummata soban malee homtuu hojiitti akka hin hiikamin akkas jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf odeeffannoo kennan. Rakkoon karaa kun baay'ee dhummaatee jira. Konkolaataan illee deemuutti waaqa lafa ganamaa fi yeroo roobni roobu dhaabbatee haga lafti qoolu aduun ba'eetu lafti qoolutti konkolaataan deemaatii jiru keessattuu dhiiqiidhaa ka'ee gaazeen tuqutee miidhagina kan deemu karaan sun guddaa amma bosona cillimoo keessa darbuun rakkoo guddaa. Amma kun yoomii as kan inni akkas ta'aa jiru dhagaan bu'uuraa kaa'ame sunoo kanuma kijibaatii haasaan Lammaan dhiyoo kana haasa'oo. Kontiraaktarri Damshii Bayyana jedhamu naannoo sun irraa kan qabate isa midhaanii caalbaasii irraa kan mo'ate garuu wanti jalqabame karaa sanirraa utuu jiru mana akka qorqoorroo takka illee ijaaree jira. Sun kaampii hojjettootaati waan jedhamu jira saniin ala wanti karaa irratti hojjetame hin jiru. Egaa kanumaanis immoo wal qabatee dabalataan namni ammaatti dargaggoonni aanota godina Shawaa Lixaa keessaa qabamaadhuma hidhamaadhuma jiru jedhama keessumaa aanaa Gincii magaalaa Gincii keessaa akkasumas naannoo magaalaa Ambooti. Haalli kanoo maal quba qabdu laata? Waa'ee hidhaa kun darbee illee immoo gaggeeffamaa aadaa yeroo darbee naannoo Shugutee irrallee ijoollee doorsisuu reebichi galgala haalaan illee akkan sochoone gochuun waan mul'achaa turedha. Haga dhimma wanti uummata illee jiraata shawaan. Dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaannee hanganuma turee qophii keenya biroo waliin turtii gaarii qabaadha. Alala de bisa corona, milago e capon.
Leessanuu dhabdan dhibee mana jaati namoonni sosoban humnaan dadhabannaan sobaan nu dhuftanii leessanuma beekaa gaboo gogoobni leessanuma beekaa. Turtii nu faana qabaachaa jirtanitti akka bohaartan abdii qabna dhaggeeffattoota keenya kabajamoo. Mee amma walleedhuma jalqabne kana waliin dhaggeeffachaa sagantaa keenya itti aanu qophii argaaf dhageettiitti dabarra. Argaaf dhageettii har'aas kan isiniif dhiheessu xiiqii dhugaasaati. Ammallee dhiyaadhaa. Qophii keenya argaaf dhageettii guyyaa har'aan kutaa jaaffaa turtii Abbaliiban Alakee maanguddoo argaaf dhageettii waliin taasifnetu isiniif dhiyaata. Akkuma yaadattan kutaa shanaffaa torbee gaaffii dhaabne. Har'as qophii keenya erga eebbifannee booda gaaffii kutaa darbe irratti dhaabne irraa anfanna. Turtiin keessan hanga xumuraatti nu faana haa ta'u. Amma hebba jaarsaa qabadhaa. Barii nagaa. Barii nagaa. Halkan nagaa. Guyyaan nagaa. Dirreen nagaa. Dirree liiban nagaa. Liiban golbatiitii nagaa. Baddaan sadeen nagaa. Tulaan sallan nagaa. Areer gooroon nagaa. Gooroo yaa nagaa. Liiban ilattuun nagaa. Latii saanamaa nagaa. Saakuu saakkeen nagaa. Waasoo galaanii nagaa. Mumbaasaa garbiin nagaa. Booranaa bareettum nagaa. Oromoo hundii nagaa. Oromiyaan nagaa. Amma gaa yeroo ammaa ilmaan Oromoo seeraa fi heera jalqaba yookaan dur qaban san gadhiisanii san jalaa ba'uudhaan gosaa balbalatti saniyyuu gadi bu'anii gandatti addaan wal qoqqoodanii walirra duuluu, wal haadhu, wal ajjeesuu, obboleeyyan lamaan dhiigolii dhangalaasuu, ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaatu Oromoon lafa isaa mirga isaa waan qabu hundumaa sarbamee ofiyyuu gabrummaa jala jira. Gabrummaa san jala taa'ee finna bashaan itti dhufeen wal fixaa jira. Saniifuu Oromoon attam godhuu qaba, attamitti deemuu qaba, attamitti kan isaatti abboomuu qaba. Oromoon hayrraa ufee gatanii bif sadii qaba. Yoo jabeennan deemte, haa qarooman deemte, hawaanuu qabsoo Oromoo kana chochoosuu barbaadde waan sadii eegachuu qabda. Wanni sadeen maali? Amantii kiristaanaatiif ta'e islaanaa suni yoo isiin siyaasaa qabaatte siyaasaa kana keessatti eegachuu qabda. Artii yoo dabre daangaa shanan Oromoo eenyutti gubbaa jiraa keessatti eegachuu qabda. Yoo arti dabre ha gandaaf gandaan xaxama kana siin qabsoo gubbaa jiru waan gandaa dubbachuun keessatti eegachuu qabda. Fulaa gufuusitti taatu cufa eegachuu qabda. Akkamiin eegachuu malte? Jecha duraan dursine irratti ollu mukaa aduu harkin kennee wa sodaadha. Ollaa waltammaatu gargarii badaa sodaadha. Lafa mukin hin jirre qoraatti illee sodaadha. Qoraan jajjabaatte qaroo ofirratti sodaadha jedha. Kan akka qaroomatti diiddee arma irratti waan sodaattu beette waan hin sodaanne beette. Akkami fakkeenya tokkisanii kenna. Fakkeenyi an kennu lafa Oromiyaa irratti finna bashaatiin dhuffamne dhossaa sun jalaa ba'uu fi baqanne. Yoo baqannu daangaa abbaa tokkoo taakkina. Daangaa sun yoo taakkine nama dhibii jalgalla. Namni dhibii nu jalgalle warra akka UN kan jalgalla. Mangistii dhibii jalgalla. Kan jalgalle akka keenyaafa jalgalla. Amma jechuun Oromoon waan deemti cufirraa qaroomuun isii gufuu gufattuu si eegachiisa. Maali? Tamiif tan jedhe yoo Oromiyaa baatee yookiin Itoophiyaa baatee harki UN seente UN kun eenyafaa beekuu malte. Akkamitti sirkaala 14 mootummaa 14 hawaltii UN baafate keessaa Itoophiyaan namba 3 akka abashii achillee kee jirtu beekuu malte. Maal jechuu UN abashi jalaa baane UN jala jirraa adoo qofa hin ta'in akka abasha kaanti tokko ta'ee irra hin qabu mootummaa idduutti waliin jira immoo finna abashaallee asuma
eegii Itoophiyaa baatellee hin eegattaa jecha. Egaa warri kun tokko ta'anii socho'uuf kan isaanitti abboomiif obboleeyyan gargar jiran kun qoba qobaa deemanii milkaa'uu ni danda'u. Lagaaf gandaan qabsoo godhuun Oromiyaa walabumsuu danda'a. Fakkeenyaaf kutaan tokko qofaasaa qabsaa'ee yookaan qabsoo godhu Oromiyaa walabumsuu danda'a. Yookaan kutaan lama walitti dabalamee Oromiyaa walabumsuu danda'a. Yoo tokko hin danda'a yookaan danda'a. Fakkeenyaaf nam tokko eela herregeedhaan duraan maddi bisaanii herrega. Innaan loon namichi tokko herreguu dhiisee dhowwe. Loon kunin waan afaan hin beenne. Waan afaan hin beenne namatti bishaan itti barbaada. Abbaa kaani inni bishaan barbaadennaan nam kanaaf namni kun wal dhabbii qabanii loon isaa bishaan dhowwate. Dhowwatee dheebuu oolchee gaafa isaan dheebuu oolanii guyyaa dhibii obaase. Haalleen dubbitaan qoratee dadhabee jennaan akkasitti dubbisuun mataatti qabatee loonii fi bishaan bira obaasee dabre. Hali ta'anii loon nam kana horanii ormaatuma tisumaa obaa kan keessatti horanii jiran yeroo dheertuu eegii ta'an namtichi bishaan loon kan dhowwe karaa deemu warra kan bule yeroo dheeraa irratti. Yoonni warra kan bule warri kuniin loon qalachuu fedha. Isuma kan durattu qalmamiyyeeffatanii jiran. Isaan durii bishaan dhowwu hallee waaqii gadumaan dhufe warra kana bule. Amma loon silaaftuu qalatanii kulleen keessummaa hin bula. Ariirtii yoo sangaa qalan ariirratan irratti abbaan sangichaa akka durii namni kun bishaan loon kan dhowwe qaabate waan jedhe yaa sanga kiyye yoon dhugumaan si guddise yoon dhugumaan si obaase kaan dhugaan si jaldeem kaan dhugaan tissee si obaase an si ariirradha namni kun ka durii bishaan si dhowwu kaani ariirtii kan kee dhowwadhii jedhe. Abbaan ariirratee irra ba'ennaan namtichiin ariirrata dhufennaan sangaan jala ciise. Kuniin maaf ta'e bishaan durii loon kan dhowwan sunti daba. Jecha abbaan sangichaa jedhetti haqa kun tanaaf ta'e. Gadaan shanan Oromoon ammaan kanaa yoo hin beennellee gadaan shanan qabsoo irratti tokko. Isaan qabsoo tokko raayyaaf aseebo dhugaan diidi qabsoota baatu. Mancaaftuu lamu dhugaa ifii qabatte qabsoota baatu. Sabboof goonii dhugaa ifii qabatte qabsoota baatu. Sikkoof mando dhugaan haa qabsooftu. Ituuf uumbannaan dhugaan haa qabsooftu. Yoo dhugaan shanan wal madaalte Oromoon bilisoomti jecha. Ayyeega abboo yoo haqaan qabsaa'an Oromoon cuftu yoo wal jala deeman san keessatti immoo haqaan yoo qabsaa'an bakka ni ga'u jettan. Haa ta'uti yoo immoo afur waliin deemanii tokko dhiisan yookaan sadii waliin deemanii lama dhiisan yookaan tokko callaan qofaa deemi. Qabsoo mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu ilmaan Oromoo gaggeessaa jiru. Bilisummaa uummata Oromiyaa milkeessuu ni danda'u. Yoo hin danda'an ta'e immoo maal godhuu qabu jettume. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo gaafiilee kanaa fi kan birootiis kutaa torbee qabannee isinii dhiyaanna. Turtiin waliin qabaataa turtaniif guddaa galatoomaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo qophiin keenya maayii dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Dhaamsa keenya har'aas kan harkaa qabu Roobaa Boruuti. Ani ammoo gama kootiin asumaan nagayaa isinitti dhaammadha. Sagantaa wal fakkaataan torbee walitti deebina. Nagaa. Addunyaa kamuu keessatti dhaabonni siyaasaa marti adeemsa siyaasaa of danda'e qabaachuun isaanii beekamaadha. Keessattuu gaafa fuulduree deemsa isaaniitti gochoonni gufuu ta'an mudatu mala ittiin if eewwalanis ta'e tooftaa kufaatii jalaa baraaramuuf ittiin mala dhaahatan danuutu jira. Haaluma kanaan adeemsi warraaqsa Oromoos afaan martoo siyaasaa keessaa fi ala dhabee hooggantoota jaarmiyootaa bolola dinagdee teessumaa fi ergama addaa qaban raasaa jiraachuun dhugaa baroota dhiyoo irra deddeebiin mul'achaa jirudha. Kan dhiibbaa fi fedhiin biyyarraa gad ba'e tarsiimoo waraanaa achi aansee yoo dhiiga keessa jireenya barbaaddatu kan biyya jiru ammoo bara mootummaa isaa achiiksuuf dhagaa guuruun waltumsa tapha siyaasaa godhatanii mul'atu. Kun haaraa ta'e kan amma mul'ate utuu hin taane faadii koloneeffattoota mootummaa Habashaa waliin ganama irraa eegalanii darbaa dabarsaan kanarraan ga'anidha. Bosona Oromiyaa ibiddaan mancaasaa duula bosona misoomsuu labsuun bineensota bosonaa godaansisaa guyyaa turizimii jechuun bakkaa bakkatti sirbuun waanuma dura irraa eegalee as ga'edha. Haaluma kanaan ergamtoota alagaan Oromoo keessaa funaantee Oromoon bitaa as geesse. Maqaa pireezidentii mootummaa naannoo Oromiyaatiin muudamanii
tooftaa fi shira micciiramaan Oromoo gabrummaa jalattiidhaa as ga'an kan akka Hasan Alii irraa qabee Joonaddiin Saaddoo fi Abbaa Duulaa Gammadaa Muktaar hanga Lammaa Magarsaatti viidiyoo Oromoo keessatti deebisuu fi warraaqsa Oromoon mirga abbaa biyyummaaf taasisu awwaaluuf akka waan Oromoof quuqamtu fakkeessanii osoo mashuumanii shaaranii kan shirri isaa nama kofalchiisaa nama miidhu obbo Lammaa Magarsaa bakka buufame duula afaan faajjii golee Oromiyaa keessa maru eegale. Raaksa dinagdee maqaa jedhuun magaalota Oromiyaa hedduu deemuun dargaggoota gucaan ijaaree eebbisaa turuun kan yaadatamudha. Akkasuma maambooda misooma ariifataa abbootii qabeenyaa hirmaachisuun adeemna kan jedhes saamuu fi saamsisuu akka ta'e ifatti mul'atee jira. Akkasuma rakkoo daangaa irratti tumsa mootummaa wayyaanee fi humna liyyuu poolisii Sumaaleen dhiigni horsiisee bultootaa itti jigaa jiru fureera kan jedhe har'a godinni Booranaa, Gujii, Harargee fi Baalee qabeenyaa isaanii harka diinaatti lakkisuun lubbuu maatii isaanii oolfachuuf baqachaa jiraachuun ragaa kan biraati. Qe'ee ofiitti orma nu godhanii dantaa addaa Finfinnee irraa qabnuufillee wixineen seeraa dhiyeenya labsame utuu uummataan mormamuu baatee Finfinneetti nagaa nu dhaamsisuuf qophii xumuratee ture. Daandiin liqa mootummoota addunyaan sararamte waggaa 2-3 odoo hin tajaajille diigamtee imaltuun dhoqqee qote gaarii haadaan harkisaa deemuun haati dhiiraa da'umsaaf ciniinnattu utuu yaala hin argatin bakkeetti hafuun gaaniin bishaanii eebbifame guyyaa san booda mirgisuu dhabuun eebuun dararamuun Oromiyaa guutuu keessatti itti fufee jira. Gibira humnaa oliin eelaa, qaraxa humnaa olii baasaa, buusii waldaa misoomaa, ispoortii, xaa'oo, hidha guddicha, maqaa dhibba waamaa nurraa guuraa har'a ba'anii galuun yaaddoo guddoo ta'ee jira. Kun kan cabbiif kanan fudhadhe malee shirri nurratti hojjetamee fi godaannisni keenya kan himamee dhumu miti. Obbo Lammaa Magarsaa dhagaa tarree galchuu fi arraba dhadhaa dibatanii dubbachuun kan faana dubbii miliqsuuf yaalaniif tooftaan jaarmiyoota Oromoo kan biroos kanuma waan ta'eefidha. Ibsa ejjennoo baasuu masaraa mootummaa warra dhiyaatti yennoo guuranii ce'u fuula sooshaal miidiyaa irratti waraana labsuu irraan kan hafe rakkoo uummata Oromoof quuqama dhugaa kan quuqame hin mul'anne. Obbo Lammaanis isaanumaan fakkaatee garaa madaa qabu harkisee foncolaa kan quuqamuuf fakkaatee dhagaa ol qajeelchee darbuun tarsiimoo waaraa godhatee itti fufe. Yaa ilmaan Oromoo, yoo akkuma callisnetti kan itti fufnu ta'e rakkoon kaleessaa qeensa nutti baafachaa rakkoo keenya har'aa ta'e boris darbee itti fufuuf deema. Kanaaf tooftaalee armaan gadii muraasa kanneen hojiitti hiikuun barbaachisaadha. Ilmaan Oromoo eenyuun illee osoo hin eeggatin akkuma fincilletti itti fufuun diina nu gabroomse ofirraa fonqolchuu qofaadha. Ilmaan Oromoo saba isaaniif quuqama dhugaa qaban kan keessaa fi alaa marti harka wal qabachuun yaadaan wal deeggaraa imala qabsoo jalqaban kana galmaan ga'uuf daran carraaqaa bu'aa qabsoo fuulduraatti tarkaanfachiisuun ga'ee keenya akka ta'e hubachuudha. Kan Oromoof barbaachisu dhagaa bu'uuraa osoo hin ta'in dhugaa bu'uuraa kan walabummaa Oromiyaa akka ta'e martinuu hubachuu qabna. Kanaaf uummanni Oromoo cubbuu Lammaa Magarsaan deemuun kana hadheeffatee mormuu fi balaaleffachuu qofa osoo hin taane warraaqsa cimaan kolonii wayyaanee guutummaatti buqqaasuuf qabsoo itti fufuu qofti furmaata akka ta'e baradhu. Oppiidiyoon waan afaaniin dubbatan kana hojiitti hiikuuf yoo aangoo kan qabaatan ta'e jalqabarratti hooggantoota dhaabbilee siyaasaa Oromoo kanneen akkuma amma isaan mirga ilmaan Oromoo falmaa jiru kanatti waan falmaniif hidhaatti guuranii dararaa jiran kana hidhaarraa habaasan. Yoo kana gochuu hin dandeenye ammoo aangoo fi dandeettii tokkollee dhabuu qofa osoo hin ta'in afaaniin uummata Oromoo sobuuf malee qabatamaan mirga ilmaan Oromoof dantaa akka hin qabne hubachuun guutummaatti wayyaanee fi jala deemtotas mancaasuuf mudhii jabeeffatanii ka'uun ilmaan Oromoof murteessaa ta'uu baruun gaariidha. Dinagdee gibiraa fi maqaa hojii misoomaan nurraa guuramee qawween ittiin ajjeefamnu nuuf bitamu dhorkannee qabeenya keenya diinaaf gumaachuu irraa of dhorkuu danda'uu qabna. Qeerroon uummata bal'aa Oromoo waliin bakka bakkatti wal ijaaruun onnachuun wal onnachiisee hidhatee wal hidhachiisuun mootummaa koloneeffataa afaan qawween nurratti bee
qabsoo hidhannootiin buqqisuuf dhiigaa fi dafqa keenya itti cobsinee lafeef lubbuu keenya itti cabsinee dachee keenya Oromiyaa walaboomsuu fi mataa keenyas bilisoomsuun furmaata maayiiti kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kanarraati. Oromiyaan ni walaboomti, Oromoon ni bilisooma. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa.